family gooftaatti nuyi arganne yeroo hundumaa dheebonnu jaalalli guddaan kan keessaa maddu jaalalli Kiristoos tokkoon keenya laphee jaalalli Kiristoos Yesuus keessa keenyatti gannameedha maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u bishaan miti waynii miti waan nama macheessu garaa miti kan keenya keessa keenyatti dhabne jaalala Kiristoos Yesuus keessa keenyatti ganname maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u Amen jettu. Amen. Inna gama sagaleen ko. Jaalalli Kiristoos Yesuus keessa keenyatti ganname. Hallelujah. Amen. Kanatu Zoomii kana keessa jira. Maatii kana keessa jira. Hundumaa kan wal ga'uu danda'u. Fagoodhaa dhiyoodhaa namoota hundumaa kan walitti qabu. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Amen. Guyyaa har'aa sagalee gabaabaasaa oole wajjiniin dhageenya akka Waaqayyoo nu gargaaru baay'eetiin amana wanta nama dinqisiisu waggoota daddabarseera mana gooftaa keessatti tireeningii baay'ees kennaa tureera mata duree kana irratti garuu haasa'ee hin beeku maaliif akka ta'e hin beeku mata duree haaraa irratti hin dubbadha kanaafi maal akka dhaga'uudhaaf keessan qophaa'ee jiru hin beekwaan adaraa keessan Waaqayyo garuu keessa lubbuu keenyaatti nutti dubbatee daandii mataa isaatiin gara yaada mataa isaatiitti nutti fiduudhaaf gara yaada mataa isaatiitti nu fiduudhaaf Waaqayyo kallattii kamiin iyyuu nutti dubbatu maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Amen. Isa kana nabdadda macaafa qulqulluu keessaan iddoo tokko ergiin dubbisee booddee wanta sin dinqisiisu kutaa macaafa qulqulluu an dubbisu kana keessaa madda ergaan kun namoonni theology xinnoo ishee barataniitu yoo ta'e expository preaching isa jedhu staayilii sanan hordofa. Kutaa anamma dubbisu kanarratti kan inni hundaa'u sababa ta'ee fi kanarraa baanee bakkeetti hin deemnu. Kanaaf laphee keessan yaadi keessan hundumtuu isa kanarratti turarra'uu danda'e nan jaallata. Ximootiyoos isa jalqabaa boqonnaa 6 lakkoofsa 3 hanga 12 isa jiru walii wajjiniin dubbisna. Ergaa Phaawulos gara Ximootiyoositti barreessee boqonnaa 6 lakkoofsa 3 hanga 12 isa jiru ergii ani dubbisee booddee maddi isaa idduma kana keessa jira isa booddee walii wajjiniin kadhannee mata duree kenninee fi walii wajjiniin gara barsiisa gabaabaatti walii wajjiniin darbin wanti nun nuffisu isa iddoo kana keessa hin jiru. Meenan dubbisa namni barsiisa biraa barsiisu dubbii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos sirriidhaaf barsiisa ittiin nama Waaqayyoo ta'anii wajjinis kan wal hin galle yoo jiraate jedha namni akkasii of bokoksuudhaan of arguu dhabee homaas hin beeku. Yaadni isaa waan irratti dhukkubsateef waliin morkachuu fi wal diduu dhiisuu hin danda'u. Waliin morkachuuf wal diduu keessa immoo weennoon, maqaa balleessuun, nama mamuun namoonni warri qalbiin isaanii badee wal aarsuunis kana keessaa hin dhufa. Isaan immoo dhugaan waan irraa fudhatameef nama Waaqayyoo ta'uun waan ittiin bu'aa argatan hin se'u. Namni Waaqayyoo ta'uun wanta qabuun of danda'ee jiraatu biratti bu'aa guddaa qaba. Nuyi waanuma tokko illee finnee gara biyya lafaa kanaa hin dhufne. Isa keessaas waanuma tokko illee fuunee ba'uu hin dandeenyu. Waan ittiin jiraan waan keessas jiraannus qabaannaan nu ga'a. Warri sooromuu barbaadan immoo sooromatti, iddootti, kajeellaatti, gowwummaa miidhu baay'ee keessatti hin kufu. Kajeellaawwan kunis balleeffamuu fi baduu keessa isaan hin buusu. Horii jaallachuun hundee wanta
hamaa hundumaa irraa horii jaallachuun hundee wanti hamaa hundinuu irraa latudha. Namoonni gar tokko yaada isaanii horii argachuu irraa kaa'atanii amanticha irraa badaniiru. Jedha sagaleen Waaqayyoo. Ani garuu jedhan lakkoofsi 11. Ani garuu nama Waaqayyoo kan hundumaa irraa fagaadhu. Ati garuu yaa nama Waaqayyoo kana hundumaa irraa fagaadhu. Qajeelinaaf akka nama Waaqayyootti jiraachuudhaaf, amantiidhaaf, jaalalaaf, obsaaf, gara laafummaadhaaf dhamay. Wallaansoo amantii isa gaarii sana jabeessii qabi. Jireenya bara baraas harka kee keessa galfadhu. Isaaf waamamte. Dhuga baatuu baay'ee durattis amantii kee baay'isa gootee beeksifteettaa. Be'eessa gootee beeksifteettaa ittiin jedha. Mee hin kadhanna. Yaa Waaqayyo abbaa keenyaa guddaa goonee si galateeffannaa, guddaa goonee si jaallanna. Lubbuu kee isa gatiidhaan hin madaalle san dabarsitee nuuf laachuudhaan fannoo irratti rarraafamuudhaan nu jaallatte ati. Karaa ilma kee Kiristoos Iyesuus isa kanaaf si galateeffanna. Guyyaa har'aa fagoodhaaf keenyee yaa Waaqayyo sagalee kee dhaga'uudhaaf mana kana keessatti qilleensarraan yaa Waaqayyo sabi kee jaalalaan guute kun eeboo guddaa kana furaa qabu kun fageenya irra taa'ee si dhaggeeffachuudhaaf laphee guutuudhaan si eeggachaatti jira. Maqaa ilma kee gooftaa Iyesuusiin gorsisi biraa madde saba kana argatu. Lubbuun cabdee maqaa gooftaa Iyesuusiin hafayyitu. Okkolaan yaa Waaqayyo ol ka'ee adeemu. Sagaleen kun keessa jireenya keenyaa buufatee tokkoon keenya yaa Waaqayyo isattiin ija horannee biyya lafaa kana ittiin moonee yaa Waaqayyo mootummaa keetti ittiin dabalamnu nuuf haa ta'u. Gorsi kun yaa Waaqayyo mootummaa keetti nu dabalu. Yaa Waaqayyo wanti biyya lafaa kana keessatti nu hambisuu danda'u. Wanti yaa Waaqayyo mootummaa keetti ala nu gochuu danda'u. Tarii gorsa kana yoo nuyi daganne yaa Waaqayyo mootummaa keetiin ala ta'uu dandeenya. Qalbii nutti hori. Ijoollee kee yaa Waaqayyo jabeessiitii nu dhaabi. Maqaa ilma kee gooftaa Iyesuusiin ameen. Maqaan Waaqayyoo eebbifame haa ta'u. Akkuma sila siniin jedhee mata duree akkasii irratti lallabee hin beeku isa jalqabaadha siniin jedheera. Horii jaallachuurraa maaliif of eeggannu isa jedhu irratti sagalee Waaqayyoo keessaa macaafa qulqulluu iddoo nuyi amma walii wajjiniin ilaalle kanarra dhaabbadhee kan sagalee Waaqayyoo walii wajjiniin ilaalla. Erga anamma isiniif dubbise kuni qulqulluun Phaawulos afuuraa isa ta'e Ximootiyoosiif ergaa inni barsiisee gorsa inni itti dubbatu keessaa isa tokkoof isa olaanaadha. Namni kun sadarkaan amma inni yeroon irra jiru dargaggeessa ta'ee waldaa Efesooniin yeroo inni geggeessaatti jiru keessatti ergaa harkasaa keessa ga'eedha. Dargaggeessa ergaa qaqqabeedha kun. Ergaan kun immoo waldaa sanaafis darbee warra kaaniif illee kan darbee inni ittiin hidhachiisudha ergaan kun. Egaa gara isa kanaatti walii wajjiniin darbuu keenya dura seenaa maarchi gaafa tokko jedhamu irratti gaazexaa Keeniyaa irratti ba'e tokko maarchi gaafa tokko 2019 irratti seenaa ba'e tokko dubbiseetanii jalqaba. Nama tola ooltummaadhaan yeroo isaa guutummaatti kennee wantoota sammuu adoochan beektoogaa warra akka kookeenii faa kana warroota akkasii kana Keeniyaa keessa dhabamsiisuudhaaf yeroo isaa guutummaadhaan guutuutti nama kennee hojjetuuf tokko seenaa isaatu ba'ee jira isan argee isan dubbise. Namni kuni mana barumsaa gurguddaa irratti dhaqee argameeti haasaa baay'ee nama ajaa'ibsiisu godha ture. Maaliif namoonni baay'ees immoo isa hordofu isa dhaggeeffatu dhageettii horateera.
yeroo isaa kennee isa kana irratti hojjeta nama horii qabudha namni kun maal jedha isa irratti gaafanni barreessu waan ta'e tokko jedhee barreesseera Keeniyaa alkooliidhaa fi sammuu nama adoochan irraa qulqulloofte karaa saaquudhaaf nama isa jalqabaa ta'uudhaaf nan hojjedha jedheeti Tiwiitarii isaa irratti illee barreesseera. Namni kun akkuma isiniin jedhee haasaa gurguddaa godha baay'eetti. Dhageettii horateera. Bukkeetti kabaja guddaa qaba. Nama kana harkatti wanta isin dinqisiisu kookeenii miliyoona 15tu harka isaa keessatti qabama. Taati ilaalaa. Golgaa inni ittiin jala dhookatee ittiin sammuu wanta nama adoochu kana ittiin inni nagadu taati ilaalaa. Eenyu kana dubartii tokko South Africaadhaa poolisii kan turte firoota ishee keessaa namoota 5 isaan addanaa du'an qabeenyaa isaanii bifa isheen ittiin argachuu dandeessu malaan jaroota kanaan ofii ishee jalatti kekkeesseeti firoota ishee nama 5 kana ejjeesteetti. Firoota ishee nama 5 kana ergee ejjeestee booddee ijoollee obboloota isheetii ammas namoota 5 iddoo tokko keessatti walitti qabamanii ergi isaan gubatanii booddee qabeenyaan sun maqaa isaaniidhaan wanti jiru hundumtuu naannee harka ishee keessa akka inni galuu danda'u fi haala mijeessiteeti nama kan ammoo isaaniin dhaqee mana keessatti gubee isaan balleessu nama wajjiniin haasofteeti dhaxxee isa kana mijeessiti. Tokkos ragaan kun illee karaa kamiin iyyuu akka hin argamnetti jaroonni kun ejjeefamanii akka isaan badanii ittiin jettee waliigaltee kana bakka isheen gootee jirtutti namni ishee wajjiniin waliigaltee kana haasa'u immoo sagalee ishee waraabee dhaqee poolisiitti dabarsee kenni. Seenaan ishee bakka gara booddeetti gaafa dhaqee ilaalamu namoota firoota ishee warra 5 sana durayyuu nama tokko see ejjeesu birrii kaffaltee laattee fi ejjeesistee qabeenyaa kana jalaa saantii turte. Addunyaan ammam akka inni horiidhaan jaamee jiru taati ilaalaa obboloota. Obboloota ishee nama 5 immoo iddoo tokkotti bifa isheen duwwaa beektuun walitti qabdee akka isaan gubatanii badanii haala mijeessite inni immoo moobaayilii irratti sagalee ishee sana waraabee dhaqee kenna. Isayyoo gaata ati ilaala dubartiin kun nama poolisii taatee turte. Ex poolisiidha. Nama kanaan dura poolisii turte deebitee garuu xorotaa baatee ta'uu danda'a. Sooroma baatee nama danaa bakkee jirtu kana harkatti wanti akkasii argama. Ta'ati ilaala. Waldaan kiristaanaa guyyaa har'aa bifa isheen qabaachaatti jirtu anaaf isin hin beekne. Horiin yaa obboloota koo mootummaa wajjiniin wal nu agarsiisa. Har'a sababa garaagaraadhaan maltummaadhaan karaa dalga ta'een kiristaanonni mataan isaaniillee horiidhaan horii kana maddi isaa karaa hin beekamne keessa dhaqanii galanii jireenyi isaanii guutummaadhaan guutuutti liqinfamanii kan jireenya bara baraadhaaf jireenyi isaanii hudhamee kan jiru namoota baay'ee beekna. Waldaan kiristaanaa har'a lallaba ishee lallabdu isa kana keessaa ala ta'uu dadhabeera. Dhiyoenya kana hin beekna yoo ta'eef nama ATM addanaa baay'isee ATM jechuun kaardii ATM isaaniif kenna. Kaardii ATM sana immoo 10,000, 30,000, 50,000, 100,000 bitatanii kiisii isaanii keessa waaleetii isaanii keessatti kaa'atu. Horiin inni egaa ATM forjii hojjetame kun hojiin isaa maalidhaa? Networkii waaqayyoorraa ka spiritual alam gaar spiritual world wajjiniin waaqayyo wajjiniin ATM sun birreechees gootota kiisii isaanii keessatti. Akkaataa kanaatti xinqula akkasiidhaan waldaan kiristaanaa guutee yeroo isheen jirtu ilaalla guyyaa har'aa. Zayitiin gaafa inni gurguramu badhaadhinni garmalee waldaa kiristaanaa keessatti gaafa inni haasa'amu ilaalla guyyaa har'aa. Kanaafi nama gaddisiisu wanta nama sodaachisu tokkoon isinitti haasa'a. Wantoota lama tokko jireenya bara baraa irraa gufatee gara ittiin baduu isa geessu keessaa wantoota laman isinitti haasa'ee gara ergaa koo keessa gala. Inni tokko maalidha yoo sinnaan jettanii horiidhumadha. Iddoo kana keessatti horii wajjiniin kaafne ilaalla. Waaqayyo horiin hamaa ta'uusaa iddoo kamirratti iyyuu bifa inni ittiin hamaa ta'u yeroo agarsiise illee
gaarummaan qarshiin hamaadha jedhee lafa inni itti barsiisame jiru macaafa qulqulluu keessatti horii jaallachuun jedha macaafi qulqulluu kan inni duukaa dhaqee wal lolu horii jaallachuu wajjiniinidha. Wanti nama dinqisiisu waa'een horii kadhannaa isa jedhamu caalaatti macaafa qulqulluu keessatti barreeffameera. Mee ta'aati ilaalaa amantii macaafamti qulqulluun kan inni barreeffame waa'ee amantiidha. Malee kan inni haa ta'u macaafa qulqulluun waa'een amantii baay'inaan isa inni barreeffame caalaa waa'een horii macaafa qulqulluu keessatti barreeffameera. Waa'een kadhannaaf waa'een amantii walitti dabalamee isa inni haasa'u caalaa horiin macaafa qulqulluu keessatti kaafame haasa'ame. Horiin baay'ee wanta guddaadha obboloota ko. Kanaaf xiyyeeffannaa guddaa irratti ilaannee isa jireenya inni jalqabaa akkuma namni siniin jedhe inni tokko horiidha. Inni kaan immoo maalidha yoo isin jettanii fi gaa'iladha. Har'a gaa'illi baay'een isaa maalirraan diigamaatti jira jettanii yoo isin fudhattanii ilaaltanii inni lakkoofsa guddaa qabatee jiru horii irratti walii galuu dadhabbuudhaaniiti. Manni waaqayyo dhaabe bara jireenya isattiin karaattiin galan malee karaa keessaa hin baane isa qaban kana horiin mana baay'ee funi diigaatti jiru ilaalla. Kanaaf baay'eetti inni tokko isa kanadha horii inni jalqabaa mana diigaa waldaa kiristaanaa namni tokko tajaajilli isaallee nama waaqayyo biratti akka inni hin fudhatamne kan gochisiisu. Inni tokko waa'ee horii irratti ilaalcha inni qabu isa tokkodha. Inni kan biraa immoo waa'ee gaa'ilaa jalqaba mataasaa waa'ee gaa'ilaa hubannoodhaan kadhatanii nama waaqayyo biraa ta'eef argachuun dadhabamee jennaan karaa baay'eedhaan jireenyi namaa karaa gaa'ila karaa dalga ta'e gaa'illi dhaqee ijaaramu yeroo inni mana diigu karaa baay'eedhaan yeroo inni mana waaqayyoo keessaa nama fudhatee ba'u karaa baay'ee ilaalla. Isa kana irratti of eeggannoo akka nuyi qabaannu gorsa koo isa jalqabaa dubbatteetan gara ergaa kootiitti darbaa jechuudha. Akkuma nama siniin jedhee kutaa macaafa qulqulluu kana keessatti gaafa nuyi dhannee hojjennu gaafa nuyi amma dhaggeeffannu Phaawulos ergaa kana keessatti kan inni kaa'ee Xiimotewositti dhaqee dubbatu wantoota lama iddoo kana keessatti wanta inni kaasee dubbatu maalidha? Barnoota dogoggoraa wanti isaan ittiin mul'ifaman kan isaan ittiin beekaman wantoota lama kaasa iddoo kana keessatti iddoon amma isiniif dubbise kana keessatti. Keessumaa horii wajjiniin haala wal qabateen jechuudha. Horii wajjiniin haala wal qabateen barsiisi dogoggoraa bifa akkamiidhaan ofiisaa mul'isa barsiisi dogoggoraa. Karaa horii ta'uu danda'a, karaa wantoota biraas ta'uu danda'a. Barnoota dogoggoraa tokko maaliin adda baafattu isa jedhamu iddoo kana keessatti Phaawulos yeroo inni dubbatu ilaalla. Inni jalqabaa maaliif barsiisa gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos wajjiniin faallaa ta'uusaa dubbata Phaawulos iddoo kana keessatti. Lakkoofsuma 3 irratti iddoo nama isiniif dubbisaa ture keessaa lakkoofsuma 3 irratti maal jedha? Namni barsiisa biraa barsiisuudha. Gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos isa sirriidhaa fi barsiisa ittiin nama waaqayyoo ta'an barsiisa sirrii ittiin nama waaqayyoo ta'an ni wajjin kan walii hin galle yoo jiraate jedha. Maaliin beekama inni jalqabaa barsiisa gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos wajjiniin wal faallessa jechuudha. Wanti tokko dogoggora ta'uusaa wanti isin ittiin beektan isa kanadha. Dhuguma waldaan kiristaanaa inni isheen guyyaa har'aa waltajjii jiru hundumaa irratti waa'ee horii waa'ee badhaadhummaa inni isheen lallabdu kun kutaa macaafa qulqulluu keessatti barsiisonni gaafa isaan waa'ee isa kanaa barsiisaa turan bartoonni gaafa isaan waa'ee isa kanaa dubbatan Kiristoos Iyyasuus biyya lafaa kanarra gaafa deddeebi'aa ture waa'ee isa kanaa dubbateera. Sentarii meeseejii isaanii godhatanii dubbachaa turaniiru ergamoonni. Phaawulos fa'aa Phexros fa'aa waa'ee horii lallabaniiru. Waa'ee badhaadhummaa biyya lafaa lallabaniiru. Ilaala waldaan kiristaanaa piikcharii ishee hundumtuu guyyaa har'aa waa'ee horii ta'eera. Keessumaa waa'ee waldaa gaafa jennee haasofnu amma waldoota haaraa nama tokkeedhaan warra geggeeffamanidha. Biyya yeroo baay'een isaanii karaa dogoggoraa qabatanii warri deemaatti jiran. Warroota amma garmalee banamanii nama tokkoon paastariidhaan nabiyyootaan warra geggeeffaman kanadha. Yeroo baay'ee dogoggora akkasii keessa galanii denominational kan ta'an
waldoonni gurguddaa warra kan makaana Yesuus fa'aa warra kan mul'olgeeffa warra masalata Kiristoos fa'aa warri meegaa cheerchiin nuyi beeknu warra isa kanarraa baay'ee isaanis yoo isaan warra isa kanarraa seefiidhaan jennu yoo ta'e illee baay'een isaanii isa kanarratti istiraakchariidhaan dingeeffamu sababa ta'e waa'ee isa akkasii keessatti isaan waldoota nama maqaadhee kana qofaa otoo hin taane baay'ooliin warri kana fakkaatan of eeggannaa gochaa yeroo deddeebi'an ilaalla. Haa ta'uyyuu malee taa'ati ilaalaa egaa maaliin adda baasnee barraa barsiisa gooftaa keenya Kiristoos Yesuus wajjiniin dhaqee wal faalleessa kun. Yesuus waa'ee isa kanarratti maal dubbate barsiisonni maal dubbatan? Yoo isa kanarraa wal faalleessaatti jira ta'e zayitii kottaa bitaa yoonni isiniin jedhe namni tokko. Ani isa kanas kadhannaa isiniif kadhatamee fayyitan kana keessatti birrii amma kana qabadhaati kottaa yoo namni tokko isiniin jedhe. Barsiisa Kiristoos Yesuus wajjiniin guutummaadhaan guututti dhaqee kan wal faalleessa ta'uusaa argina. Kanaaf waldaan kiristaanaa gurra godhachuun ishee baay'ee tokko barbaachisaadha. Inni jalqabaa barsiisa Kiristoos Yesuus wajjiniin dhaqee wal faalleessa. Baqa. Inni kun waa'ee horii irratti qofaa miti. Waa'ee isa kamiin iyyuu dhaqaati ilaalaasin. Namni tokko yoonni haasaa tokko godhee yoonni wanta barbaade shaakala tokko yoonni godhee waa'ee isa kanaa irratti macaafa qulqulluu maal jedha jedhaaf hin dhaqaati. Konstitushiniin keenya inni nuti ittiin dhugaattiin madaallu yeroo hundumaa raajiin tokko yoonni ta'e amma kee dubbatame me'an waa'ee isa kanaa irratti macaafa qulqulluu maal jedha jedhutti deebi'uu keenyatu baay'ee tokko barbaachisaa ta'a. Haasaan keenya illee kan ittiin madaalamu gochaan keenya deemsi keenya wanti hundumtuu isa kanaan madaalama. Inni kan biraa maalidha? Amala nama waaqayyummaatti ta'uudhaanidha. Amala nama wanti shaakalli sun wanta amma barsiifamu kun amala nama waaqayyummaatti nama hin guddisaa. Paawulos maal jedha kana keessatti? Namni barsiisa biraa barsiisu dubbii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isa sirriidhaaf barsiisa ittiin nama waaqayyoo ta'anii wajjin kan walii hin galle yoo ta'e nama waaqayyummaatti nama guddisaa shaakalli sun. Profeetichi maal jedhe gaa keessumaa meejor waan inni jedhu sun horii sana kan inni yoonni argate kan inni argachuu barbaadu maal ittiin gochuufidha? Almaazii baay'ee gati jabeessa ta'an qabaachuu barbaadeeti. Pileenii fa'aa qabaachuu barbaadaniiti. Wantoota gurguddaa isaan ittiin of mul'isan jaakeetii gurguddaa kan warqee biraasleetii kana qabaachuu barbaadaniiti. Dhugumaan amala waaqayyummaatti nama guddisaa waa'een isa sanaa. Inni nuyi seenterii goonee lallabnu suni amala nama waaqayyummaatti nama hin guddisaa isa jedhu ilaalaa. Shaakalli kun nama waaqayyoo na godhaa bifa Kiristoositti na guddisaa isa jedhuun ilaalaa. Barsiisa dogoggoraa isa ta'e kana lamaan waa'ee horii wajjiniin haala wal qabateen ta'uu danda'a. Wantoota garaagaraa wajjiniin waan jiru ta'uu danda'a. Isa kanaan madaalaa. Paawulos Ximootiyoositti akkasii ittiin jedha gaa. Amala nama waaqayyummaatti gufuu wanta ta'u yoo inni ta'ee fi iddoo sanarra dhaabbadhaa. Amala nama waaqayyummaatti gufuu yoo inni hin taate. Rileeshnshiippii gaa'ela keessatti yoo jalqabameef deemsi sun dhugumaan nama waaqayyummaatti gufuu wanta ta'uudha. Karaa baay'eedhaan isa kana madaaluun hin danda'ama. Isa kana keessatti Paawulos deebisee maal kaasaa? Barsiisa hamaa kanaaf sababii wantoota ta'an wantoota sadii kaasa. Maalidha wantooti sadii kana keessatti barsiisa kanaaf gufuu kan ta'an? Mee akkana jedha lakkoofsa 4 irratti yoo nu dhannee ilaalle namni akkasii fokoqsuudhaan of arguu dhabee homaas hin beeku. Yaanni isaas waan irraa dhukkubsateef waliin morkachuu fi wal diduu dhiisuu hin danda'u. Waliin morkachuu fi wal diduu keessa immoo weennoon qocoon waliin morkachuu fi wal diduu keessa immoo weennoon qocolloon maqaballeessuun hamaatti nama mamuun hin ba'a. Isa kana keessatti kan inni ilaallu maalidha? Hubunnaaf ogummaa addaatu anaaf ta'e jedhanii of bokoksuutu dhufa kana keessatti. Ta'aati ilaalaa. Namni Paawulos jedhamu kuni jaroota akkasii wajjiniin haasaa waan godhe fakkaata. Warra karaa kanaan dogoggoranii karaarraa kaatan kana gara dhugaatti deebisuudhaaf wantoota kana ittaaseera dhaqee warroota waa'ee horii irratti ilaalcha addaa qaban kana
karaa sirriitti deebisuudhaaf wanta dhaqee isaanii wajjiniin wal arge fakkaata. Phaawulos hojii foonii iddoo kana keessatti inni kaasu maalidhaa? Barsiisaa hamaa kanaaf sababii wantoota ta'an kaasa gaaddoo kana keessatti hubannaadhaaf ogummaa addaatu anaaf dhufe jedhaniiti warra yaadantu jiru isa kana keessatti lakkoofsa 4 yoonuu akkuma namni akkasii of bokosuudhaan of arguu dhabee maaliif of arguu dhabe jettanii yoo si yaaddan iddoo kana keessatti of bokoksuun kun maalirraa dhufe jettanii yoo si ilaaltanii gorsa kennameef jira. Karaa kanarraa deebii ittiin jedhee namatti haasayetu jira. Phaawulosiin ta'uu danda'a. Karaan kun karaa dogoggoraadha. Jaroonni sun garuu akka nama mul'ata addaa argateetti of bokosuu jalqabu. Keessumaa warri waa'ee macaafa qulqulluu keessaa wanta dhaqee wal hin argine kontekstii hojii wajjiniin illee kan dhaqee walitti hin deemne dhaqanii kutaa macaafa qulqulluu keessaa dubbisaniiti gara horiitti gotatanii fidu. Kiristoos Iyyasuus fannoon waldaa keessaa lallaba keessaa ba'ee deemeera. Yoo namni kun dhaqee itti dubbatu egaa waa'ee gara of bokoksuutti deemu jechuudha jaroonni akkasii. Of tuulummaa keessa dhaqanii galu. Namoonni akkasii of bokoksuudhaan of arguu dhabee homaas hin beeku. Yaanni isaa waan irratti dhukkubsateef waliin morkachuu fi wal diduu dhiisuu hin danda'u. Waliin morkachuu fi wal diduu keessa immoo weennoon, qocolloon, maqaballeessuun hamaatti nama mamuun hin ba'u jedhee iddoo kana keessaa yeroonni dubbatu ilaalla. Kanaaf ija foonii iddoo kana keessatti ija fooniitu isa kana keessaa ba'a jechuudha. Gorsa kana dhiisanii deemu keessaa. Waliin morkachuu, qocolloo. Inni kaan maalidha? Weennoo, qocolloo, maqaballeessuu, hamaatti nama shakkuu. Maaliif abaluun waa'ee isa kanaa irratti natti dubbate jedhanii hamaatti nama shakkuu. Yoo isin dhaxxanii gara Waaqayyoo, gara sagalee Waaqayyootti, gara yaada Waaqayyootti deebisuudhaaf nama sana lakkii waan akkasii hin jedhinii sagaleen Waaqayyoo isa kanarratti akkasii hin jedhuuti. Mamuu isaanii isa sana mul'ata addaa akka nama argate tokko godhanii ofii isaanii yaadu sababa ta'eef gorsa keessan mataa isaayyuu akkaataa gaariitti hin fudhatan jechuudha. Waldaa kiristaanaadhaaf gurra hin kennan. Namichumti kuni abiyyaata kiristaanaa irratti gurmuu waldaa kiristaanaa irratti illee gaafa addanaa hojii dogoggoraa inni godhe gaafa itti dubbatamu inni immoo faallaa isaa dhaqee Facebook irratti ba'ee yeroo inni dubbatu ilaalla. Gorsa sana hin fudhanne kan isaa hin godhanne garuu ittiin faallaa sanaa yeroo inni deemu ilaalla. Of tuulummaa keessa galanii deemu caalaatti iyyuu. Kanaaf akka nama Waaqayyootti isa kanarraa of eeggachuun keenya baay'ee barbaachisaa ta'a jechuudha. Waan hamaa kanaaf maaliif akka isaan saaxilaman immoo yoonni sagalee Waaqayyoo keessaa ilaallee nama Waaqayyoo ta'uun waan ittiin bu'aa argatan godhanii yaadu. Lakkoofsa 5 irratti yoonni kaanee fudhanne ilaallee yaadi hamaa akkasii maaliif saaxilamu kiristaanonni? Maaliif yaada hamaa horii jaallachuu kanaaf maaliif saaxilamu? Amma namooti baay'ee isa kana keessa galanii kiyyoo isa kana keessa galanii anni argina. Maaliif isa kanatti dhaqanii rarra'anii fudhamanii waan akkasii keessa dhaqanii galu yoo nuyi jennee fudhannee ilaalle inni tokko maalidha? Nama Waaqayyoo ta'uun isattiin bu'aa argatan godhanii yaaduudha. Maal jedhan lakkoofsa 5 irratti? Namoonni warri qalbiin isaanii bade aarsuunis kana keessa hin dhufa. Isaan immoo dhugaan waan irraa fudhatameef nama Waaqayyoo ta'uun waan ittiin bu'aa argatan hin se'u. Nama Waaqayyoo ta'uun waan ittiin bu'aa argatan. Yoon akkas godhe, yoon akkastiin zayitii akkas godhee bilqaaxeetti naqee, yoonis gatii isaa amma kana baaseef, yoon addanaa namoota dhufanii kadhataniif birrii amma kana qabatanii yoo isin gara iddoo isiniif kadhatamutti yoo isin dhuftan, bu'aa bakka wanti hundumtuu maalii shalagamaatti jira guyyaa irraa kadhannaan horiidhaan shalagamaatti jira. Zayitiin gurguramu horiidhaan shalagamaatti jira. Wanti hundumtuu horiidhaan shalagamaatti jira. Nama Waaqayyummaa ta'uun isattiin bu'aa argatan. Nama tajaajiltootaatti waan isa kanarraa illee of eeggannoo cimaa gochuun akka nuuf ta'u. Ximootiyoositti illee isa kana himaaf Phaawulos.
bu'aa isattiin argatan jaroonni dogoggoraan fudhamanii jiran warri Phaawulos duukaa jiraachaa ture madda isaanii gaafa ilaalu nama waaqayyummaa isattiin bu'aa argatan godhaniiti yaaduu turani Phaawulos wajjin walitti dhufanii wal faalleessan kun karaa dogoggoraa horii argachuudhaaf warri barbaadan kun yeroo sana keessa illee jiru turan ta'aati ilaala nama waaqayyummaa ta'uun isattiin bu'aa argatan tola fudhatanii tola kennaa jedha macaafi qulqulluun maqaan waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u dhukkubsateef hin kadhannaa nuyi dabarsineeyyuu isa nurka jiru dabarsinee warra kaaniif laanna nuyi namarraayyuu saamuudhaaf hin barbaannu garuu immoo akka nama waaqayyootti dabarsinee waan qabnurraayyuu nuyi warra laachuuyyuu barsiisu macaafi qulqulluun waa'ee laachuu barsiisa dabarsanii kennu achi as naa kenni ofittummaadhaan achi as fidiituun ta'in kennu asichi kennu barsiisa macaafi qulqulluun egaa nama waaqayyummaa ta'u nama waaqayyoo ta'uun isattiin bu'aa argatan ta'u akkaataa kanaatti hidhamuu isaanii ilaala inni kan biraa maalidha eenyummaa dhugaan irraa fudhatame qabaachuu isaanii lakkoofsa 5 kana keessatti namni warri qalbiin isaanii bade aarsuun kana keessa hin dhufa isaan immoo dhugaan waan irraa fudhatameef dhugaan irraa fudhatameera jaroonni akkasii gorsa fudhachuu hin danda'ani maaliifi lapheen isaanii horii jaallachuutti hidhameera wanti nama gaddisiisu wanti baay'ee na dinqisiisu tokko maal beektaa kanee gaar እጁን ወደ ወጪት አሳልፎ ወደ ወጪት የሚቀር አሳልፎ የሚሰጠኝ እሱ ነው የደጎፍታን ኢየሱስ namni gara nyaata kanaatti waciitiin inni jedhu nyaata sana agarsiisaatti jiru fakkeef maaddiitti dhiyaataniiru namni anaa wajjiniin harkasaa gara maaddiitti dhiyeeffatu kuni kan dabarsee na kennu isa Kiristoos Iyesuus immoo karaa baay'eedhaan Yihuudaan akka inni karaa sanarraa deebi'uu danda'uuf karaa baay'eedhaan milikkita kenneeraafi obboloota koo waa'een horii baay'ee cimaadha isinitti himaatiyaan akkamittiin warra 12 keessaa tokko jireenya isaa hojii isaa bultoo isaa namni dabarsee kenneef Kiristoos Iyesuusiif kenne anoo bara jireenya koo guutuu si wajjiniin hin jiraadhe namni duukaa bu'e akkamittiin barsiisaa isaa dabarsee kenneettanii yaadu isa yuutuun itti dubbatu kanaan baddatuun ittiin jedhu ittiin bade horiin isatti nu ittiin bannu keessaa isa tokkodha of eeggannoo cimaa gochuun baay'ee tokko nu barbaachisa maqaan waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u baay'ee na dinqisiisa ta'ati ilaalaa maaliif Yihuudaan carraa qaba ture maaliif amma kanaatti dabarfamee kenname maaliif amma kanaatti amma gooftaa isaa dabarsee kennutti immoo nuumtillee saganaan qoramuu dandeenya obboloota ko baay'ee fakkaatee dhufa baay'ee fakkaatee dhufa ነፃ ስጦታ የለውም የደነም ይተው አከሰመቲን ሜ ከና ቶለቴ ይንቀቡ ሰይጣን ነመስፎረሰተ መልቲ ሚሊዮነሪስ ኢኮፔሱን ነንዳ ሰይጣን ንጋይላብ ከራመሰ ከሚን አሜሪካ ሰቲን አልከለመ ከዘትቲን ገልቱ ሲፍ ቆጳውን እንደንዳ ገሩ ጅሬኛ ስርካፉ ዋ ክርስቶስ ኢየሱስን ስርካፉ ደስ ይበለሳ ዋይኑ ሆሪ ባይቶ ቆጭማዳ ባለጠጋ ወደ እግዚአብሔር መንግስት ከሚገባ ግመል በመፍቴ ቀዳዳ ቢሾልክ ይቀለዋል ጎፍታን ኢየሱስ እና እነን እስልትሞ ባይቶኩ ዋንጭ ማዳ ወንት ሞትማ ዋቀዮ ከሳኑ ባሱን እንደውንስ እንታሳት ድሮ ቦሎታኮ የሆነ ቀልቤ ፈቻት ድርቱ ተኤፍ ኤኝማ ዱጋን ራፍተ መቀባኔ ደሞ namoonni warri dogoggora keessa seenan mee isinitti himaatiyan namoonni waa'ee horiidhaan isa ta'uti wantoota garaagaraadhaan dogoggora keessa galanii karaa kamiin yoo isinitti himtan maaliif hin fudhatan beektu dhugaan irraa fudhatameera eenyummaa dhugaan irraa fudhatameetu eenyummaa dhugaan irraa fudhatameen deddeebi'aatti jiru jiroonni sun dhugaan hin qabanii bakka waaqayyo isa kanarraa nuna eegu ameena jennu Amen. Dhugaan irraa fudhatame. Kasi dogoggoraniiru, ceeniiru bakka lubbuudhaan isaanii socho'aatti jiru argaatti jirtu malee dhugaan irraa fudhatameera. Warra akkasiidha maqaa keetiin raajii hin dubbanneen maqaa keetiin seexanoota hin baasneen warri jedhanii warra dhugaan jalaa fudhatame akkasiidha. Tajaajilu asiif achi hin deemu. TV programota gurguddaa qabaachuu danda'u jiroonni akkasii garuu dhugaan jalaa fudhatameera.
Nime gaafuma dogoggorri tokko gaafa addanaame namni waaqayyoo tokko tajaajilaan tokko sin siqee keessumaa warri meentarasiin godhan warri sin gorsan hime maaliif kana goote jedhanii gaafa isaan isinitti haasa'an adaraa keessan gurra kennaafi. Xinnummaa keessanii gorfamaa guddadhaa. Nama gorsuun baay'ee cimaa ta'e obboloota ko. Eenyummaa dhugaan irraa fudhatame. Amala nama waaqayyummaa qabaachuudhaaf wantooti furtuu ta'an maalidha? Xuxumuraattiin jira yaada koo. Amala nama waaqayyummaa qabaachuudhaaf wantooti furtuu ta'an maalidha? Keessumaa inni ni ammarratti haasa'atti jirru horii jaallachuurraa maaliif of eeggachuun akka nu barbaachisudha? Inni nuyi dubbachaatti jirru guyyaarraa. Maaliif of eeggannu horii jaallachuurraa? Amala nama waaqayyummaa qabaachuudhaaf wantoota furtuu ta'an ilaalla. Isa kana keessatti iddoo kana keessaadha iddoo kan biraa deemna miti. Nama waan qabuun jiraatu biratti nama waaqayyummaa ta'uun bu'aa guddaa akka qabu lakkoofsa 6 irratti Phaawulos hin dubbata. Akkasittiin jedhee Ximootiyoosiin namni waaqayyoo ta'uun wanta qabuun of danda'ee jiraatu biratti bu'aa guddaa qaba. Nama waaqayyummaan bu'aa guddaa kan inni qabu eenyu fida? Waaqayyummaan kan inni bu'aa qabu waanan qabaadhuun jiraachuun nagaa isa jiru biratti bu'aa qaba. Maqaan waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Ameen. Nama waaqayyoo ta'uun nama wanta qabuun of danda'ee jiraatu biratti bu'aa guddaa qaba. Hallelujah. Amen. Nama wanta lama duwwaa kaasa iddoo sana keessatti. Nyaata kaasa waan keessa jiraatan iddoo kan biraa irratti nyaataa fi uffannaa jedha Amaariffaa isaa yoo Mootii irra jirtu. dhiifama. Taati ilaalaa nama waaqayyummaanii nama waan qabuun of danda'ee jiraatu biratti nama waaqayyummaan bu'aa guddaa qaba. Nama waan qabuun danda'ee jiraatu biratti nagaa isa inni kun isa jedhu biratti yoo isin ilaaltan horiin hin quufamu biyya lafaa kana irratti. Warroonni malti bileeneroota ta'an bileenerii kan biraadhaaf abjochaa oolu takkaas birriin nagaa jechuun hin jiru. Haa ta'u iyyuu malee hadhamaanu hojjennu horii argachuudhaaf dhama'insa danda'ame isa kamiin iyyuu hagoonu. Haa ta'u iyyuu malee wanta nuyi qabnu garuu nu gaasa jedhuun deddeebinu biyya lafaa kana keessatti maqaan waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Ameen. Uffannaa qabaannee jennaan jedha sagaleen waaqayyoo. Waan nyaannuuf waan uffannu qabaannee jennaan nu ga'a maqaan waaqayyoon kan eebbifame haa ta'u. Nummoo waan uffannuuf waan nyaannu gararraatti waaqayyo waan nuu kenne wanta baay'ee qabna. Baay'ee oliin keenya. Isa dhugumaa haasa'uudhaaf yoo ta'e qabna. Waaqayyoo nuti hin hir'isne. Kanaaf waan an qabu nagaa isa jedhu waaqayyo bu'aan nama waaqayyummaa isa kana dhabaqa. Kanaachi bu'aa nama waaqayyummaan bu'aa tokkoyyuu hin qabu. Isa kana saamu egeriftaan yeroo hundumaa boqonnaa dhabanii hin guutu kaabirii biyyi lafaa hin guutu obboloota koo. Maaluumee obboloota koo wanta nuyi qabnu nu ga'a. Dhamee rakkoo hin qabaatin jaallachuun madda waan hamaa hundumaa ta'uusaa hima malee sagalee waaqayyoo horiin gati hin qabu jedhee hin dubbatu. Anamma yoo wanaatti kanas nitti dubbadheera ta'e naan dogoggora. Ofii koollee ofiin sirreessaan. Lakki hin jedhu macaafi qulqulluun horiin hamaadha hin jedhu. Horii jaallachuutu hamaadha. Kuleessa ofii dabarsanii kennu. Horii argachuudhaaf ittiin sooromuudhaaf jedhanii qabeenyaa kan biraa argachuudhaaf jedhanii jal'ina hojjetutu hamaadha. Isa kanarraa of eeggannu. Waan qabnutti immoo hagammannu bakka. Amma irra jirru kanarratti hagammannu maqaan waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Qaban biraa maalidha? Wanti biyya lafaa kanarra jiru hundumtuu kan yeroo ta'u sabaruu keenyatti baay'ee barbaadamaadha. Ameen. Lakkoofsa 7 irratti akkana jedha. Nuyi waanuma tokkollee finnee gara biyya lafaa kanaa hin dhufne.
isa keessaas waanuma tokkollee fuunee hin dandeenyu. Ameen. Waanuma tokkollee fuunee ba'uu hin dandeenyu. Wanti biyya lafaa kana keessatti inni multi-billionarii ta'es inni horii xiqqoo ishee walitti qabate kaa'es lafuma kanarratti dhiisee darba. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Qullaa keenya dhufnaa, qullaa keenya immoo deebina asitti gaafa deebinu. Kanaaf hin darba. Wanta darbu kanatti iji keenya rarree mootummaa Waaqayyoo keessaa maaliif hafna? Hin darba. Egaa wantoota chaalenjii gurguddaa ta'anii mootummaa Waaqayyoo keessaa nu hambisuu danda'an keessaa inni tokko ergi horii ta'e eeggannaan keenya inni cimaan yeroo hundumaa waa'ee horii ta'u ture jiraata. Maaliif Yihuudaan akka inni horiidhaan gufatu utuutti haasa'amu dhaqee gufate sababa ta'eef. Utuu gorfamuu wanta nu ittiin gufannu keessaa inni tokko horiidha. Inni kan biraa maalidhaa? Horii jaallachuun isiniin jedhee horii jaallachuun nama waaqayyummaa waa'ee of danda'u jiraachuu kaaseera. Wanti biyya lafaa kana keessa jiru yeroodhaaf ta'uusaa walii wajjiniin amma kaasne ilaalleerra waan yeroodha. Horii jaallachuun hundee waan hamaan hundinuu maddu ta'uusaa hubachuun barbaachisaadha. Kiristaanonni akka kiristaanotaatti akka nama waaqayyootti waa'ee isa kana lakkoofsa 10 irratti Phaawulos akkana jedha. Horii jaallachuun hundee wanti hamaan hundinuu irraa latudha. Hundee wanti hamaan hundinuu irraa latudha. Eeggachuun baay'ee barbaadamaadha. Waa'ee horii jaallachuutti hidhamnee jirra yoo ta'eef nama ta'e tokkotu yeroo tokko matseetii tokkoon dubbisaa Chaayinaa keessattidha. Abjuu isaaniitti maal arge sirriitti fakkaate baay'ee maltii miliyeenarii warra jedhaman kana keessadha. Qaba horii baay'ee. Abjuu isaatiiniti horii inni qabatee jiru kanaaniti utuu inni mana waaqayyootti ol galuudhaaf jedhu horiin sun guututeeti karaa inni ittiin ol galuudhaaf jedhu san isa dabarsuu dhiiseetti bakkeetti gaafanni isa hambisu arga. Abjuu isaatiin argaa. Borga namaa kun hundumtuu ergii horiitu mootummaa waaqayyoo keessaa na hambisa ta'e waan qabu hundumaa namaaf hin irraa ittiin jedhee waan qabu hundumaa dhaqee namaaf hira. Isa kan akkasiin gootaniif isinitti dubbachaa jiran. Garuu isa mootummaa waaqayyootti gufuu nutti ta'u horii jaallachuu kana guyyaa har'aa ayyaana nu ittiin awwaallu waaqayyo nuuf kenna. Ameen. Baay'ee tokko barbaachisaadha inni kun. Horii jaallachuun wanta hamaan hundinuu irraa maddu ta'uusaa hubachuun barbaachisaadha. Inni kan biraa lakkoofsa 10 kan irratti lakkana jedha. Horii jaallachuun hundee wanti hamaan hundinuu irraa latudha. Namoonni gar tokko yaada isaanii horii argachuu irra kaa'atanii amanticharraa badaniiru. Waraansa baay'eedhaanis of waraananiiru. Amantacharraa badaniiru. Kiristoos Iyesuus irraa kufaniiru. Ati ilaala jireenya bara bara nama harkaa fudhata gaa. Akkuma sila isiniin jedhe horiini amantiirraa badaniiru jedhe iddoo kanarratti. Amantiirraa badaniiru. Kiristoos Iyesuusin dhabaniiru jechuudha. Mootummaa waaqayyoo irraa kufaniiru jechuudha yeroon akkasii. Horii jaallachuun maalitti nama geessaa? Mootummaa waaqayyoo keessaa ba'uutti nama keessa. Kanaaf of eeggannoon nu barbaachisa. Kanaaf of eeggannoon nu barbaachisa. Inni kan biraa maalidhaa? Akkuma amma isiniin jedhe horii jaallachuun horii akka mootummaa waaqayyoo akka inni nama dhabsiisu isinitti dubbateera. Horii jaallachuun gamsa inni lubbuu tokkorraa hin ga'u. Macaafni qulqulluun yeroo inni dubbatu lakkoofsa 9 irratti akkana jedha. Lakkoofsa 9 warri sooromuu barbaadanidha. Sooromuu barbaadan immoo qoromatti mee ta'ati ilaalaa. Qoromatti
Hummaa isaan miidhu baay'ee keessatti siin kufu. Horii jaallachuun garamitti nama geessu ilaalaa. Warri sooromuu barbaadan immoo hummaa isaan miidhu baay'ee keessatti siin kufu. Kajeellaawwan kunis balleeffamuu fi baduu keessa isaan hin buusu. Balleeffamuuf baduu keessa isaan hin buusu. Kiyyoo baay'ee keessa dhaqee nama gashe ta'aati ilaalaa. Egaa furmaata isaa gaafa inni kaa'u horii jaallachuun irraa akkamittiin ooluu dandeenya isa jedhu Phaawulos kan inni kaa'u gorsa lama kaa'ee xumura. Lakkoofsa 11 irratti akkana jedha. Ati garuu yaa nama Waaqayyoo kana hundumaa irraa fagaadhu. Ameen. Ameen. Ati garuu kana hundumaa irraa fagaadhu. Baqadhu irraa. Jaallachuu irraa baqadhu. Karaa atattiin horii argachuudhaaf jettu sun mootummaa Waaqayyoo keessaa dhaqee si baasuu danda'a. Taa'eeti ilaali. Jireenya bara baraa Kiristoos keessa har'atti boqonnaatti argatte kan sirkaa fuudhuu danda'a sababa ta'eef isa kanarraa of eeggachuu barbaachisa jechuudha. Ati garuu yaa nama Waaqayyoo kana hundumaa irraa fagaadhu. Qajeelinaaf akka nama Waaqayyootti jiraachuudhaaf, amantiidhaaf, jaalalaaf, obsaaf, gara laafummaadhaaf dhama'e. Ija nama Waaqayyummaa horadhuedha macaafa qulqulluun iddoo kana keessatti. Amala nama Waaqayyummaa horachuun baay'ee barbaachisaa akka ta'e dubbata macaafa qulqulluun. Kanaaf guyyaa har'aa jiru maalidhaa? Galaatti horii jaallachuurraa of eeggan. Mootummaa Waaqayyoo keessaa nu baasa. Kiristoos Iyesuus isa boqonnaa jireenya keenyaaf kan kenne kanarraati nu galagasha horii jaallachuu. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Ameen. Waaqayyo guyyaa har'aa waan nu gorse nutti fakkaata. Egaa anamma sagalee Waaqayyoo nuyi yeroo hundumaa akkaataa addaatti gara jireenya keenyaa dhufa. Isa dhugumaa haasa'uudhaaf yoo ta'e ergii gorfamee dhaqee ittiin gofate nus Amne kaanellee dabareedhanne akka nu ittiin hin gufannee fi Waaqayyo hubannaa nuuf kenna. Ameen. Isa dhugumaanis niin jedha. Mootummaa Waaqayyoo nuyi itti fayyinee jireenya bara baraattiin arganne kana wanti nurkaa baasuudhaaf jedhu horii jaallachuudha yoo ta'e maqaa Waaqayyootiin maqaa Kiristoos Iyesuusiin Waaqayyo guyyaa har'aa jireenya keenya isa kanarraa eegu.